Gooma mee dhageeffadhaa yaada waan abdiin haasoo kanarra loohu samaati rabbuma suddaadha dhageeffadhaa mee. Dhabamte yoo dhabamte biraa jira jeetiin inni ana laallatee badala isii jechuun ana buusuudhaaf bakka bu'aa ana buusuuf kaate anaa miti namni bakka bu'aa buustu sanyii. Siin haa jedhu ishi. Siin haa jedhullee. Akkamitti ati? Maa yeroo sannaan hin lolin ibsaa wanni tun sirraan fakkaattu maalaan jedhee akkamitti? Yoo dhuguma isaa akkasii Yoo dhugaa akkasiin jedhus ta'e jechuudha. Ibsaa wanni akkana tun sirraan fakkaattu Zeenaab ala jirti. Ati yeroo kana jaalala ooftaa maalaan hin jedhin anaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam akkam fayyaa keessan jirtanii isin jechaa walitti deebinee jira daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaarii akka nagaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu baga jiraattan hordoftoota keenya. Alhamdulillah rabbil alamin. Shuuf amma ibsa gaafiin tiyya. Laalammaan viidiyoo tana laaltiin gaafii si deebisa. Tamam. Namni waan hin jirretti naasoofi. Mee viidiyoon sun mee Wallahi billahi. dhagee. Masaratti qilleensa irratti dura obboleeyyan kiyya. Ayyee. Jechuun nama itti bittee hin mul'attu akkas godhaa turte. Ayyee. Garuu immoo urjiin mana isaa dhuftee mana of fidee mana fidee jechuudha. Kootu jedheen anuu qaqaqeffo fakkeenyaaf bakka isin jirturra. Tamam. Kanaaf mi'a waan tokko gaafii natti ta'e. Dhaab dhaab menoo. Kijiba. Amma maal jedheen gidda urjii dachaasii mana fidee jeemire. Amma asirratti afaan isaatiin dhageeffadha waan jedhaa. Anaa dhaqee fidee. Gaafa Zeenabaa baasuuf deemnu. Ayyee. Asitti dhiifnee deemne. Tamam. Fayyada kana deebiin. Ta'ii deemsi hin jedhu hayya lammata maaliif deebiti? Ila aqli isaa jechuudha. Akka tasaa itti dhufe jechuun Amma asirratti guyyaa Zeenabaa baasuu deemtan sanii laal guyyaa Zeenabaa baasuu deemtan sanii urjii mana kan dhiisanii kutanii Urjii isa hojii dhuftee jirti. isaa wajji dhufte Isa moo? hojii dhufte. Siitutu abdiidhaan dhaqee fidi jeeni. Maaliif? Maal naa gooti? Hayyee jechuun bara akka inni jirutti akkasii dheengaddi immoo urjii dachaastu mana kana fidee jira. Kijiba maraan kijiba goommaa qaba warra duraan kijibni keessan kun goommaa qaba. Bakka hundi ol ga'an isin Yoo jira. akkas ta'e ammallee viidiyoo takka jira. Mi'a? Viidiyoo gaafa inni piraankiin irra dalaganii achi dhaabattee kaameeraa dura dhaabattee an viidiyoon arge. Kaameeraa dura dhaabattee dhaabatanii jara lachuu ibsaa micoo tana hin beeku. Piraankii goonaa micoo tana hin beeku argee hin beeku anaaf fide jedhe. Viidiyoo sanas keessan kaa'oo akka ragaa ta'uuf jechuudha. Qoy qoy mi'a ammitti dabarra ammas yaada biraa daawwattu keenya. Zeenabaa akka baatu hin seene inni dura jechuudha. Zeenabaa jechuun anatu arge. Keef Isiin dhabamte. Waan Zeenabaan baatuun seeni asirratti. maal jechuudha kun? Laal yaa bade burcuqqoo kuduraa. Mugaffal yaa burcuqqoon tun itti haasawaa lawyuu maal geessire ati mana akkasiiti hadiiti. Gooma mee dhageeffadhaa yaada waan abdiin haasoo kanarra loohu samaati rabbuma suddaadha dhageeffadhaa mee. Dhabamte yoo dhabamte biraa jira jeetiin inni ana laallatee badala isii jechuun ana buusuudhaaf bakka bu'aa ana buusuuf kaate anaa miti namni bakka bu'aa buustu saniifuu daawwattoota akka kabajamtoota keenya isin dheerannee jira hanga viidiyoo biraa qabadhee isin deemu. La. Gana gana. Gara boo achi gad jira. Maal nagartuu? Mee osinu urjiin waan jette haasoo isii kana wajji wal qabatee waan takka takka gaafina namaan Amma gara Qoy mee gara xumuraa dhageenyeef na fakkaate. Gara umraati. Isin dhageesse viidiyoo guutuun qabaatti. Maaliifuu asirratti urjiinis Zeenab dhabamte geessiti ana laallatee ana bakka buufatee laalmee dubbiin tuni dubbii fakkaattume bargaa dubbii dhugaa qaamaa nama dhugaa itti Oromoon beekte. Mee qeeshii deemnee takka takka walumaan isin yaadachiisna daawwattoota keenya. Laal namni amata baraatu baran yoo baasii gaan jirri kun koomadii ni taa'u. Koomadii ajaa'ibaa ni ta'an dhugaa dubbachuudhaaf. Koomediidha malee dhugaadha kun. Aywa. Aywa. Alo. Yaa Abdulaziz. Wanni ati urjiidhaa hojii deemtee godhu jirtu kuni. Sini baasa. Akkamitti yaadda sammuun kan kee? Ani sammuun kiyya moo? Yaa'u jechuun kaa bargaa. Ati hoggaa itti hokkame? Ofii jiina dhugii jejaan dadaan siif hin ta'aa qabaatiti. Dhayyee madabbaa. Ati immoo ana dachaas ana obboleessa kee bareedaa fi qaalii kanarraa urjiitu filatte urjii filatte. Ateeroo. Adeeroo Waa'ee filmaataa keessa hin jirru ammas kana. Maali maal lola addunyaa sadaffaa banuuf deemtan jechuun dhagee dhugaadha. Lola addunyaa sadaffaa banuuf deemanii jaan urjiidhaa fi abdiin. Ee wallahi. Kottaa gargaarsa meeshaa isiniif goonaatiti. Ruusiyaarraa moo Chaayinaarraa sii talabna? Nuun godina. Meeshaa haa kan barbaachise kijiba goommaa qabu yookaan gartee kijiba gartee haa qilleensarra barruun si eeggaa jaanan. Haa ajaa'ibaa otomaatika. Amma osoo kana deemaa jiru agarte. Amma dhageessiifin himaati. Yoo urjiin gartee miti nu baa yoo urjiin si baaste. Itti fufi. Itti fufi walaakin ammoo kijiba gartee akkasii babbareedaa san gartee kaa. San laal gowwaa bultii gowwaatiin dhaqii bultii gowwaatiin diigi malee Zeenabis nama ija qabu hedduu Zeenab yoo gartee kijiba keessan kanaaf bultii isii kadhiisee deemtaate haa deemtu. Itti fuuta. Ittiin fuudhaa miti ittiin fuudha yoo isiin kijiba kana osoo kijiba dirree taa osoo agartuu isiin ilmaan isii dhiistee deemtu ka deemtaate. Situ diigutti jira ibaa bultii ibsaa. Aboo maal deeme si mitiiti isinii mi isin lameenii mitiiti kana duraa ni dadhabameeti. Paartii irra jaaradhaan nama eeguu ol fuudhaa amata 10 ol wajjin jiraatu jiru har'aan tana guyyaa keessaa itti hin hoggaa ittiin bargaa waan rabbiin hin diigin ilmi namaan diiguuti. Mee gaafii lama si gaafadhu. Rakkoon ati ibsaa irraa qabdu maali mee? Rakkoon ibsa irraa qabu. Ee yookaan hooma liqiin ati irraa qabdu. Maali yoo? Raatiba siin kafalee. Raatiba siin Maali raatibaatitu ibsaan raatiba si kafalu ite moo akkami? Qoy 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 urjii hojii maaliin walii galtan gaa urjii waa maallaqa illee hin qabduti maaliin walii mallatteessitan mee maaliin si kannaa? Eenyumaa caalti? Akka maali gaa garuu eenyu akka caaltu si hargee beekan lee beektaa waan agarreetti. Nuti waan agarreetti. Amma qoy. Dhaatuun keessa sun amma dhugumaanuu akkami hojiirra oolchuu yaatan moo? Sun qilleensuma irratti abdii kiyya. Qilleensuma irra si hafaati. Sun bakkitti hojii bara lafa qabachuu hin danda'u bara wanni akkasii lafa maaliif mootummaan nama dhiisu bara. Kijibni akkasii yoo lafa qabatee rakkoodha waan ta'eef namnummaan ofitti hin dhiisu bara kijiba akkasii gaa yoo lafa bal'oo geessitan malee gandi keenya kun waan fuudhuuti. Dhiphoodheen bakki nu fuudhu bakka akkasiisan. Bal'oo raaree keessatti baafadha karaa gartee. Gulufsiisaa malee waan biratti miti. Qoy ani garuu kan hin jiru silaa waan dhimmoota irraa qabdeen hiree abdii ibsuma malee dachaas. Ana oduu bultiin qabu maal dhiiderree. Yoo ambaaltoo sitti hin diriin arguuf jirta. Baaltoodha. Amma Baaltoo dubartii yoo asitti hin diriin. Allah Allah. Baaltoo hatummaan uffadhu baaltoo irraa bareeddaa jetti. Ani namaa miti. Wallahi bal'aa si hodhisiifne laa gayaa tallee ni qabna. Akkiin siin jeeti. Ati duraanuu gartee miti karuma gartee miti onnaa karuma gartee roobee facaaftaati. Karuma roobee facaasi baabaa kiyyaati. Hoggaa nu bira roobees kottu kottu nu bira facaafadhu. Ana roobsaa jira eessaa roobsaa jiran jettanii. Bara qilleensi kee kun karan bubbisaa garuu na dibaameete. Kasii roobe nuufillee atiifu. Kan roobe kun siifillee nuufillee akka jechuudha akkasii roobe kun kaawwa. Kasii roobe kun nuufillee akka jechuudha. Garam deemaa jira beekaa. Urjii bira ka. Beekboos. Urjii bira. Saayiba ibsaa irratti. Saayiba ibsaati. Saayibbitti hin jedhu garuu. Masarat bira deemu jirtaa? Masarati waliin agarree. Absiituma sirraa fixume. Maqaa kiyyaan kana booda akka gartee maqaa kiyya gabbaaftee sooshaal miidiyaa irratti hin dhoofne tamaam. Yookaan yoo san didde yoo nan ableedhaan akka sabboontuun gaafa kaan jette gartee beeytaami ableedhaan sanuu ablee shunkurtaatiin. Arguuf jirtaa miiree ayyee. Itti hammaadhaan yoo akkana ta'a. Ija fataa bal'aa. Akkasuma akkuma inni jiru kana haasoo isaatiif kunoo. Maal isa wajjin taagaltaa? La. Isaan onnellee qabu walaa sobballee qabu. Eenyu maal isa? Ani dhalaatu wallahi yoo dhiyeessina bittee akkan duraatiin jugama. Akkan taa'u irraa jiru soso. Maal jennaan innis baasa galmi ani baasa galmi. Olchina jala ammaru olchina bulchu. Maal namaa jechuudha. Maal wayi bobbaasina galcha. Daa'imma namaa takka hin qabu. Dhugaa dubbachuu fi isin ni qodha jechuudha. Maaliif abbaan fedhe mujirima maali? Isaan kun dhugaa ni qabani. Dhugummaan isaan qabatanii deemu jiran turtan isin. Tana bartaa wattu keenya mee dhugaa isaan qabanii deemu jiran tana na dhibeen. Maali isin akkasaa jedhu. Mujirima qalee nama kana akka qalee nama gassa. Ganaa nama qaqqalee. Allah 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 Allah. Waa hedduu agarree waa hedduus dhageenye daawwattoota keenya qaalii fi gaarii isin nutu aarree quufne isin hedduu nu yalaan aarinaadha. Mee dachaasi anuma amma dhugaa amma tasgabbaa'ee waan sitti himuu barbaade. Tasuma jedha. Waan isin jechuu barbaade daawwattoonnis kana beekuu qaban. Atis ka beekuu qabdu. Maatiin kiyyallee ka beekuu qabu. Please ani dhugaan isinitti himaami. Yeroon jaalala oofuu miti amma jaalalaan micoo tana wajjin ani nama jaaladhu dhabee isin jaaladhu. Namni jaalatan hedduu jira wallahi hedduu jira. Osoo jaalatee. Yoo jaalala ta'e. Namni jaalatan hedduu jira. Ani tana ta raada eegee dhiigaa asii olii gadi deemtee achi magaalaa taan waliin dhooftu. Maal abboo maqaa kiyyaafillee hin ta'u. Aanallee hin fakkaattu. Yoo hafte narraa fi hafuu baannan ofii itti seente. Si haa ga'u viidiyoon kun. Takka abdiifillee dhaamsa dhaam. Abdi akka bishaan wanta bishaan Gabatee irra? Bishaan gabatee keessa tamaam akkana bish gamaa gamnaan gara gaggalin. Ijjennoo kee qabadhu deemi yaagi. Yaani urjii kalee barattee anammoo wal guddifnee obboleessi kiyya. Si galee? Wal guddifnee waliin nyaannee duunee jirra. Waa hedduullee walirra raawwanne, waa hedduullee wal bira dabarsinee walii irra dabarrellee. Amma ati akka nama ansitti balleessee galata kee cuunfee nama achi darbee ambar nama galata balleessuu mi abdi. Dhugaa rabbiin nama galata balleessuu miti ati. Ani jechuudha. Tamaam galata kee nama balleessuu miti. Na hojii dhaabatte sheekana fidde akka fayyuu na goote. Kun dirqama isarra jiru. Yoo inni fiduu baates akka inni hin fidaanis. Galatoom. Isii miti, isa ibsaa miti. Deebi ammas Zeenab maayyuu akka hin shakkutti jechuudha. Dachaan dhagaye. Zeenab maa qabamuu Zeenabiyyuu harka keessaa qaban fakkaate bifa amma deemu kanaan akkamitti obbo? Ani waan dabarallee iddoo haasa'u. Yaani masaratu yaani laala amma waan tokko barbe ifa laalte yoo Waa malee manni naaru jette Oromoon. Waa malee manni naaru jette Oromoon. Namni akkanuma lafaa ka'eetumaan kijiba hagana gahu kana ibsaa waliin haasoynee waa'ee urjii waliin haasoynee yuutuubii irratti argee ani yuutuubii irratti argee jennaan ibsaan micoo akkanaa tana fuudhuu micoo tana bare baay'ee jaaladhe goota akkanaa tana fuudhuun hin barbaachisaa. Ibsaa tokkana jee. Ibsaa tokkanaan jedhe bo. Haaya boo. Boo viidiyoo maree tana keessa jirti. Akiid ilaalle akkanumaatti ilaalle viidiyoodhaan. Maali? Ani jechuun keefe ani micoo argeetu hin bayne mee siin haa jedhu ishi siin haa jedhullee akkamitti ati maa yeroo sannaan hin lolin ibsaa waan ittiin sirraan fakkaattu maalaan jedhee akkamitti. Yoo dhuguma isaa akkasii Yoo dhugaa akkasiin jedhus ta'e jechuudha. Ibsaa waan akkanaa tun sirraan fakkaattu Zeenab ala jirti. Ati yeroo kana jaalala ooftaa maalaan jedhin anaan. Hayyee ibsaan akkanaan jedhe ija kiyyaan arge maa astaghfirullah alazim. Bakka jirtu of hubadhu of laali. Maal akka dhoqqee dhiitaa jirtu kana of laali. Ani maybe na yoo karaa deemu maybe waan tokko na gochuu ni dandeessan. Aadii xabii garuu yoo kijiba guddaa kana kijibuu dhiistee Karaa nagayaatiin. Karaa nagayaatiin. Rakkoo ibsaarraa qabdu himatte. Rakkoo irraa qabdu himatte. Haasofni dheerata. Hubadhu. Na himi. Sun akkasuma. Kanaaf hordoftoota kiyya mee dhaamsa yoo qabatte. Waan tokko waan hin qabu waan hafe ilaalleetti walitti deemna daawwattoota keenya kaaliif gaarii turtii gaariin isin jira. Turtii gaarii.